Ertiraan bilisoomtee alaabaa ishee dhaabbattee atis mirkaneeffachuu akkamittiin dargatte? Gaaffii dabar nuuf hunda keenyaaf gaaffiidha. Alaabaa Oromiyaa dhaabuu qabna. Gumaa baasuu qofa miti. Oromiyaa wala bataate jaarrachuudha qabna. Galatooma. Mee hamileen mee caljettanii tatteessanii mee qeerraa barana jirtaniisi. Mee qeerraan bara kanaa isinirraa mataan murame. Isinirraa mataan murame suuraa xixiqqoo caljettanii teessanii hamilee kennaa mee jirrachaa. Jiraachu keessa dubartiisa qeermaama. Koyaa kan hin jedhu abbootii teenya harma mulaan olee seenaaf dhugda barsan. Seenaa sanuu garaan hunbanne mata muraa dhaloota keenyaa baachinaalu. Hittoo malee kun falmata kaa oowwaa qeeroo falmi keessan oobisaa jiraachuu keessan agarsiisa. Jabaadha galatooma. Ajaan baana keenye sene mamari alne sene mamari alne sene rakkoo ana caalaatti beektu waan Oromoo keessa jiru እና kanarra cimnee isa nutti dhufummoo yoo humnaan yoo qolachaan deemnee jarri humna isaanii ammayyuu nutti jabeeffachaa jiru nummooteenya waanuma xixinnoo irratti dhuguman isiniin jedhan namatti balleessuu danda'a nama fooniiti namni tokko balleessuu danda'a duuniyaan iseen hojjechaa turte balleessuu dandeessi nama fooniiti eenyuyyuu Muusaanis boru namni tas jiru balleessuu danda'a garuu sana walitti qabachuutu hin ta'in lafa bal'aa Oromoon qabdu nurraa iyyuu nafa bal'inni lafa Oromiyaan qabdu bal'ina lafa Faransaayiin qabduuni persentii ta'e ni caala persentii xiqqoodhaanii lafa Oromiyaatu bal'ina Faransaayii caala yaada gaafa yaadee ilaaluu Faransaayiin amman guddatti akka yaada kootiitti Faransaayiin biyya guddoodha dee yaadan tasuma Oromiyaa wajjin waliin madaalchisu garuu dhugaan jirtu Oromiyaan Faransaayii caalu seeti hamman bal'ata lafi keenya maaliif diinni wal nu nyaata lafichuma qabachuuf irraa nu fixuuf lafi keenya nurraa xiqqoo ta'e miti bal'aa kana lagaaniyyuu dhufee keessa jiraatudha garuu nu wajjin jiraachuurraa nu kabajanii nu wajjin jiraachuurraa nu dhabamsiisanii qabeenya sana fudhachuudha wanti isaan filatanii jechuudha kanaaf nu lafuma jirrutti hamma yaada kooti hamma humna kootiiti an kan inni isiniin jechaa jiru isin immoo narra waan baay'ee beekuu dandeessu kanarra cimnee bal'ina lafa keenyaa sana dhufanii diinni mana seene kaane ofirraa lolla diinni qe'ee seene diinni silaa diina nurratti sirbitu mataa keenya muraa mataa keessa muree sirratti garmaame abbaan harma muree ilmi mataa muree abbaan harma muree ilmi mataa muree warri dhiiga bare dhiigaanis machaa'e kottaa sooradhaa ka yoo isiniif sifaa'e kottaa sooradhaa ka yoo isiniif sifaa'e ana kan na dinqu siyaasni Itoophiyaa dhiigaan malee siqu hindumanne isin hinjirtu hangamma diinni kan kee garuu siirrisaatuma ooleetuma bula diinni kan kee siirrisaatuma ooleetuma bula saba aarii guddaa nurraa qabu jira hin dagatina hamilee kennaafi balbala dhugaa dhiibnee dhugaa mana isaa cufee utuu kan darbe boonyuu kan ajjeesanii gubanii sirratti suuraa ka'u hammeenya diina keetii kana jedhee lakkaa'u hammeenya diina keetii kana jedhee lakkaa'u maal akka balleessite balleessaa kee gaafattee hadhiyeessu dhimma kee dhugaa dura dhaabattee boqonnaa tokko malee eela kee irratti eelaa kan sirratti kutu dhabde imimmaan bara dheeraa warri kaan xaxamanii hidhaa keessaa wawwaatu haga'u boyichi kee kanumaan haa raawwatu haga'u boyichi kee kanumaan haa raawwatu baay'ina kee laaltee hin taa'in tasumaa qalamnee gubamnee baga jaan argite ragaasa guddicha gubachuu lammii kee gubachuu saba kee eenyu siin dirmatu baafadhu gumaa kee tokkummaa yoon jirre maalii kaan oromummaa
Maria sabako wal male mal kamna. Baay'ee man gammade akkanaan sin argee tokkummaa jabaadhaa hidhadhaa wal cimsa gandummaan ladhiisa. Qoosaan nuti qoosnu dhugaatti fakkaatee tokkummaa yuun qaban jettee nu tuffattee. Kaa walammadhaa tokkummaan falmadhaa mataa muraa qeerroo hunduuma ganfadhaa. Mataa muraa qeerroo hunduuma ganfadhaa. Baganaaf jiraattan nagaannaaf jiraadhaa. Eenyu jedhe Eertiraan bilisoomtee alaabaa ishee dhaabbattee atis mirkaneeffachuu akkamittiin dagatte? Gaaffii dabarnuuf hunda keenyaaf gaaffiidha. Alaabaa Oromiyaa dhaabuu qabna. Gumaa baasuu qofa miti. Oromiyaa wala bataate jaarrachuudha qabna. Galatooma. Mee hamileen mee caccabtanii tattaisanii mee qeerroo baranan jirtaniisi. Mee qeerroon bara kanaa isinirraa mataan murame. Isinirraa mataan murame suuraa jirtikoo caccabtanii taisanii hamilee kennaa mee jirracha. Jiraachuu keessa dubartiisa garmaama. Koyaa kan hin jedhu abbootii teenya harma mulaan olee seenaaf dhugda barsan. Seenaa sanuu garaan hunbanne mata muraa dhaloota keenyaa baachinaa nuti. Hiddoo malee kun falmadhaa kaa oowwaa qeeroo falmi keessan oobisaa jiraachuu keessan agarsiisa akkana malee sirraa gadi hin bu'u jiraachuu keessan agarsiisa. Harka dhawaa booraan jabaadhaa galatooma. Qoqqooduu dhiisaa harka nyaatu of jibbuu balleessaa afaan tokko dubbachaas walajjiisuu dhiisaa hinaafaa fi of tuulummaa ofirraa fageessaa madaalammii keetii hubadhuuf laalaasaa rakkataa keetillee ammallee abbaa hiyyeessaa xiqqaa hanga guddaa tujjaaraa hanga hiyyeessaa oromummaa takkittiin tokkummaa jabeessaa kunoo kana qofaa kanaa si rakkisaa. Jettee naa deebiftee waan isin nageessaa waan isin nageessaa eegaa yaa Oromoo koo lammii koo yaa qomoo ofiif garaameenii maaliif ol qomanna ofii dogongorree dhaloota dhaalchifna harka nyaata akkamiin tokkomnaa sirrii jira ta'ee hundi kophaa kaata miila wal sakaalee hunduu ta'e goota jira gariin namaas ibiddaan gubachaa kufanii ka'anii mimmaan haqachaa osoo harkan kanneen mirga isaanii falmachaa beelaa fi dheebuus garaasaa hidhachaa akka kubbaa miilaa dirooniin taphachaa mataan oromummaa isaanii harkattis qabachaa arrallee ni jiru ibiddaan gubachaa yaa Oromoo too maaliif tatteessan harka marattanii arraa wallaggaa baru taraan teessanii koba nyaatamtu akka sangoota sadeenii kaatanii maan dirmannee tokkummaa dhiiftanii lammiif wabii kanamaa dagattanii nama walii garee mana tokko jaaraa maqaaf Oromoodhaa yaadni garaagaraa ofiifuu wal nyaannaa akka bineensa gaaraa miskiinni beelaawee taa'ee nyaata daaraa haala mijeeffatee gandummaas nu jaaraa nurratti gaggeessaa saamichaaf dararaa kan guyyaa namaa halkan bineensa gaaraa kaanis guutuuf kaataa qoonqoo isaa garaa kaanis angoof malee lammii yoom jaana garaa abbaan koona gorsee gorsaa ajaa'ibaa dhaggeeffadhu yaa boodubbiin hiika qabaa. Bineensi duraanii bineensa alaati jalaa baqannaa halaalan laalleeti bineensi ammaa bineensa manaati ofitti siyaamaa firesi fakkaate caccabsee si nyaata koba si baafate yaa bara dukkanaa kan Oromoo salphatte baay'inni lakkoofsaa maqaaf qofa taate osoo lafa qabduu lafa kee waadamte suuraa sitti ka'u reefki kee baaboo taate Oromoo koyaa sabaa obsi daangaa dabre abbaan harma muree ilmis mataa muree wal faraqaan dabru roorroon daangaa darbe harreen ba'aa diddeen taate harree diidaa sabni tokkummaa dhabnaa nyaachuuf gaadaa leenciin kee dhabee saree yaafta gandaa osoo humna qabnu beekaa rafne lakkaa yaa bara dukkanaa kan leenci rafee hafe yaa kan lubbuun ilma namaa gatii malee hafe yaa bara cibbuu kana dudhiitee hafte gaafa foon namaa waadamee akkaa'in manatti hafte yaa saba koo
yaa saba koo dubbadhu jedhu nu dhiisuun deemtu harka afaan keessee dubbii nu godhatu harma muraa abbunyaa mata muraan gartu nu beekaa callifnaan onneen dhiiftee yartu nu beekaa